akkamii keessa akka jiru na ajaa'ibe. Miidiyaa hawaasaa kanarratti ammallee waanuma ajaa'ibaa argaa jira. Waanuma ajaa'ibaa waan ani hin beekne kan mana kiyya keessa hin turre irraa haasa'an. Jara keenya maaf bakka isin hin nyaanne hooqqattan? Bakka isin hin nyaanne maaf hooqqattan? Bakka isin hin galchine keessa maaf dhaabbattan? Namni nama gorsuun dhugaadha. Waa namatti himuun dhugaadha. Namatti lolatuun dhugaadha. Garuu waan hin beekne walitti fidanii walitti kuusanii dirqamaan fooloorii guddifachuuf yookaan ajaa biraa keessa baachuuf xaarummaa barbaachisa. Bultii namaatiin namni fooloorii baay'ifata. Bultii namaatiin namni dalagaa ofii achi oofata. Qaanfadhaa isiniin jechuu barbaada jalqaba irratti yaaqe. Inni lammaffaan waa'ee gaafii keessaniitiif. Gaafiin keessan maal inni? Reedii haadhaa fi ilmoo adda baasuun kee sirrii miti. Ilmoo kee deebisii maal warri jettan hin jira. Dhugaadha. Anis akkuma isin jettan saniin jedha. Maaliif hin jedha? Haati ilmoo malee akka hin tolle beeka. Isinii olitti beeka. Maaliif isinii olitti beeka? Waan ilmoo qabuuf hawwii kan kooti. Abbaan barbaade ilmoo faana adda baasuun barbaadu. Garuu yoo jabaate mootu duutu adda nama baasti. Miti jiruu miti duuti adda nama baafti. Ilmoon ana bira haadha bira jiraata fi miti. Maal jechuu barbaadeeti? Dirqamni anaafisii waliigaluu dhabuu waan uumameef jecha adda baane malee fedhii yerootiif fedhii gizeetiif jennee adda hin baane takka jedhe. Lammaffaan namni gaafa hanga amma gaafiin ijoon ani kaasuu barbaadu wanta ijoorraa dubbachuu barbaadu hin ariitee maaf ari'attee haadha ilmoo maaf ari'attee gara baay'ata. Jara keenya isin as baatee naana ari'attee jettee jirti tokkoffaa hin jenne. Lammaffaa immoo wallaahi wabillahi ana haadha ilmoo hin ari'anne. Narraa abbaa jedheeni hin baafu. Deem jedheeni hin deemu. Fedha ofiitiin fedha koo malee jechuudha. Fedha ofiitiin nikaa koo fudhadhu malee jettee nikaa ofii fudhattee fedha ofiitiin deemte. Osoo ani hin deemin jedhu ilmoo kee bira jiraadhu osoo hin jiru. Isii hamtuu godhuufi miti. Haalli anaaf isin keessa jirru waan waliif nu galchuu dideef kana filatte filannoo ishiiti. Dimokiraasii waan ta'eef nama tokko immoo dhiibuu hin dandeessu. Fedha ofiitiin fudhattee deemte nikaa ofii. Ani hoodhu lakki nikaa kee fudhattu malee yookaan hin barbaadu narraa gadi bahi jedhee dhiibee darbee miti. Wanti isin haasaa jirtan akka waan an dhiibee darbee akka waan kabiraa fuudheef akkas godhee no miti. Fedha ofiitiin itti yaaddee anis itti yaaddeerta lakkii dhiisi. Namatti saasee didamee jennaan lakkii kana furmaanni kiyya wal gadhiisudha jettee nikaa ofii fudhattee fedha ofiitiin osoon ani fedhin deemtee jechuudha. Duuba nama nikaa kiyya naa kennitu malee naan jedhe siin jedhe akkamitti dhorkatta? Gisee takka gisee lama rakkoo hin qabu. Gisee 100 jedhamee hanga dirqamaatti ta'ame wantichi. Dirqama yoo naan kennin asii gadi hin baatu waan jedhamutti. Fudhattee deemte. Duuba wanni nama waccisiisuuf maaltu jirare? Kanan beektan isin hin beektan. Akka waan namni biyya dhiitanii ol baasanii miti biyyi kun. Biyya ani humna qabaan dhiira jedhee dhiitee isii baasu miti. Biyya isiin immoo humna qaba jettee na dhiitee na baastu miti. Biyya yoo dandeette fedhiin adda baatu yoo dadhabde gara seeratiin adda ba'an keessa jira. Garuu warri miidiyaa tiktookii jechuudha uummanni maraatan haasaan isaanii haasaa bira haalli nu keessa turreef haalli nu keessa jirru kan bira. Jara naa maalan illee ni yaada warra obboleettii qaba. Akkasii yaaddan sanitti nama cunqursee xiqqeessee waan baay'een godhu. Cetaphil Gentle Skin Cleanser doesn't just clean, it actively hydrates. That's just some of what we do for you. Waa'ee ilmooti. Ilmoon adda baastee jedhan. Ani ilmoon adda hin baastu. Ilmoo kee taa'ee guddifadhu waliin guddifanna jedhan. Hayyee jettee yeroo barbaadde fudhattee yeroo barbaadde deebiste. Ilmoo kiyya lakkii ilmoo kee ati guddifatuu qabda malee jedhee ilmoo kiyya kararra darbuu qaba. Yookaan immoo isii ilmoo irratti darbee karratti akkasiin ittiin rakkattu gochuu qaba. Akkas feetanii barisin akki isin haasaa jirtan akkasi. Akka waan ilmoon adda dhoorge yookaan akka waan ilmoo kana humnaa irraa fudhe eessa jira waan akkasii seerri akkasii asii jira Kaayiroo jirraa bar. Biyya dimokiraasii jirraa bar biyya Su'uudii yookaan biyya Yamanii maaliin jirru kaju ilmoo ol fudhatanii ol jalaa badan hin jiru waan akkasii. Karaa dhuma nagaa karaa walii galteetiin abbaan immoo ilmoo ofii hin gatu. Isiinis gatuu dhiisuu dandeessi maaliif ilmoo ofiitti jireenya xaaratuuf ta'a waan adda addaatiif ta'a haalli mijachuu fi dhabuu danda'a fuutee naa kennite.
ken fudhadheera. Yoo isin ammas naa deebisnaan jettan deebisuudha ilmoo isiiti. Duuba warri miidiyaa waan kana akka waan isin galchu akka waan isin ilaallatu akkas gootee akkana gootee wanni haasa'amu mataa miilli hin jiru isin hin jedha. Waan bira haasa'an jireenya si fakkaanne keessa seentee maal ka jedhullee hin qabu. Jara keenya isin tunaa jiraata. Gisee dhalaa tokko hojii yookaan dhiira tokko hojii rafan abbatu rafatamoo isin dhufee rafa. Booda dhuftanii badhaanatu isin jaartitee hojii ciisa jechuun keessa inni ol amma deemtan kana nana tokkana sii godhaa kana. Haga ammaatitti warri haasa'u hunduu dantaa ofii haasa'u malee waa'ee dantaa keenyaa waa'ee dantaa akkaataa itti walitti dhiyaanyu namni haasa'e tokko illee hin jiru. Inumaa daran akkan wal hadheessinu akkan wal balleessinu waan akkasiitu haasa'amaa jira. Wallahi wabillahi baay'ee tokko jechuun ani akka nama amala badaa qabaadheetiin deebii badaa namaan deebisuuf callise malee sodaafillee namni gariin waan sodaadhee callise laa ani akka isaan na arrabsanii akka isaan na xiqqeessanii waan hin beekne haasa'an san waan hin beekne keessa seenee haasa'uu hin barbaadu. Qaanyiidha. Isumaa bakka abbaan hin jirre abbaan dhimmaa lamaan hin jirretti yaada mataa ofii tarsa'aa oolan. Tiktookiin natti tole, waayifaayiin arabaa natti tole jedhaniituma halkanii guyyaa biinxamaa oolan. Jireenya nama dhuunfaa isin ajaa'ibu mee bara akkam keessa jirra jiran. Yoo namummaa qabaatte waa'ee saba keetiin haasoftu bakka waa'ee kiyya haasoftu kana. Yoo namummaa qabaatte dhimma jiruuf jireenya dhuunfaa keetiin haasoftu maal godhaa dhimma namaa keessa seentu. Bara akkamii keessa jirran jedhe ani. Bakka hin ga'u guyyaa tokko kaastan deebii haga tokko ani isinii deebisuuf yaala. Deebiin sun yoo isin quubsu baate maaltu isin galcha? Nama jireenya ofii hin beeknetu bar waa'ee keenya haasaa oolan hin beekaan. Ofii isaatti kan jireenya hin qabne. Waa'ee jireenya nama dur maal jedhama naannoo keenyatti? Beera jedhama. Beerri yeroo wal geessu nama hamatti maal jedhama. Isa sana wayya. Inni kun ka addaa tabbo. Qaanyii fixateetuma namni tiktookiin kun tole suuraa of duuba kaa'eetuma nabbosa. Namnummaan nama beekullee osoo haasa'ee jira keenya. Wallahi isinitti kolfean. Wallaalummaa akka qabnu amman of argan. Uummanni keenya wallaalummaa guddaa keessa akka jiru. Miidiyaan kun dhufee akka nutti fayyadamaa jiru amman ofirratti arge. Maal abboo namni akkamitti waa'ee jireenya nama dhuunfaa tokko halkanii guyyaa taa'ee haasa. Anammoo wanni kana gootaniif ana na hadheessuuf iccitii jedhe san ana keessaa baasuudhaaf hin baastan hin hadhaawan. Hin aarullee gammadee jiraachaa jira. Waan feeta yoo itti hin aaru garuu akkuma isiniin jedhe santi jarabbi irratti isin dhiifadhee jira. Abbaan barbaade na hamatee na ol garagalchee na garagalchaa bula. Ani akka isin na xiqqeessitanii nama hadhaayaa ta'e nama badaa ta'e ilma haadha akkanaa ilma abbaa akkanaa boolla fi qabrii keessatti nama arrabsa ture. Hin godhu garuu maaliif? Har'aatti na hadheessiteef ana amala duraan hin qabne dirqamaan baasee miidiyaa irratti jaalala uummataa kabaja uummataa safuu maatiin ittiin na guddisatan keessaa hin ba'u. Arraba nama arrabsuu hin beeku jechuu miti. Hin barbaadu jedhe malee kanatu dhukkee namarraa kaasa. Jecha hamaa lama sadii yoo dubbadhe ani hagasuma abbaa barbaade maraachuu danda'a. Garuu isin na maraachuuf waan baay'ee gootan hin ta'u kun waan yaadamuu miti hin godhamu. Waan abbaan godhate filannoo isaatiin dimokiraasii isaatti amanee wajjin itti fufa. Kan abbaan hin barbaadu jedhellee dimokiraasii keetti mirga keetti ani nama akkasitti dimokiraasiitti amanuudha. Wani dimokiraasii jedhee iyyaa tureef uummata kana nama dhiibee jiraachuuf osoo hin taane dimokiraasii isa dhugaa san lafattis biyyattis agarsiisuudhaaf. Kanaaf filannoon koo kan koo qofa filannoon keessa